Gasa seerraan gadi yaatanii yaafittoo dooka shaameetiyaa mataan karree mormidhaan galaasaa shittuu. Gasa seerraan gadi yaatanii yaafittoo dooka shaameetiyaa mataan karree mormidhaan galaasaa shittuu. Ariifataatu gurrii gurrii yaabbataa dooka shaameetiyaa. Kun immoo uummanni afur ijoollee dhuma tana ish maal cululleedha kun. Ana karaa kanaaf culullee naa ta'uu kan barbaadu. Nama biraa kan barbaadu. Sa'aatii kana hunda ganamarraa kaasee hanga sa'a 4 nama ajaa'ibaa boo akkamitti hin dhufne isaan hanga ammaa. Maal aboo? Maal? Akkam? Akkam? Sa'aatii kana hunda eessa turte eessa turte? Sa'aatii shamarran as keessa guutuutti dhufuu qabdu malee sa'aatii kanatti dhuftaati. Duraan as keessa shamarran guutuu turani? Ee shamarran akkana turanii ba. Wallaahi. Ciisi. Ani barkaraa zahamaa baasan na tursiise bara. An akka keetii kun culullee mootii adurree ta'uu hin danda'u. Si ajaa'iba. An booda culullee miti risaan taa'u. Ani cululloota barbaada. Cululloota ni beektaa miti? Cululloota. Mush culullee cululloota. Cululloota ni tayaa miti ni ta'a amma booda. Kana yoo akkasitti nafaana kan deemtu taate ani si wal baasa. Kaalaas ni tayaa amma booda akka gaariitti. Waan ana siin jedhe guutuu jettana. Nadhoo bira geenya. Tokko namni. Shamarran waan ana siin jedhe san takkarraa nambistu akkasuma jettaani bakka ani itti yaamedhatti yaamta waan ana irraa xalabadhu jedhe xalabatta waan ana siin jedhe guutuu irraa buusu. Ani waan ati godhe naan jette garteemi tokkichuma isaa nambisu. Akkas taanaan walii galle amma hin deemna waan ani siin jedhu jettaan duuba deemte. Uuma guutuu isaatu ani godhu agarteemi cululloota ati jettu san ta'u qophiidha. Hayyee walii taane ka. Nu yaas taareem? Nu yaas ka. Nu yaas taa gaafiidha. Nu yaas. Hey. Oh. Alo. Aboo eessa jirti? Akkami koo saabii na kuwami? Aboo nagaa maaltu jiraa miti? Maal harkaa nuu qabda abba saabii? Yaa akkii maal harkaa nuu qabda siin addunyaa tana guutuu yoo harkaa sii qaba. Kanaaf situ harka deeffata kaa maal akkamii harka kiyya deebi? Akkana taanaan taatee jettuure. Waan naan jette intalli sun dhageessee? Intalti tuumiyoo. Yaa akkii takaleessa wajjin haasoo inni sun gaa? Ayyee. Amma ganama kana na bilbilteetii dhaqee beektaa? Ganama na bilbiltee hirriba irraa ka'ee dhaqee? Akkasitti yoo an dhaqu akka asi barbaadetti hin dhufnee naan jette beektaa? Culullee ta'uu qabdaa, cululloota ta'uu qabdanii naan jette beektaa? Yaani yaala kufuu gaasati? Yaa akii cululloota hin beektu cululloota. Yaa cululloota ayyee. Akkasitti cululloota ta'uu miti amma takka kanattu adurree ta'uu hin dandeettu naan jettee na rifachiifte abboo. Ati baadiyyaarra magaalaa atuma baadiyyaatu maqaan dhayinii iyyuu kaamu jettee cululloota jettu cululloonni baadiyyaa asin duwwaa magaalaa keessatti hin fayyaddu. Kalaas amma akka itti cululloota taanu wajjin hasoyna. Cululloota? Ee. Dafii koottu gaa. Amma eessa jirta? Amman dhufa. Aboo bakkuma kaleessaa san jira dafii. Konkolaataa gaafadhee sin dhufa. Daqiiqaa muraasa si biratti jira. Dafii hayyaa. Nageetti. Dhageenyi kee haa badu. Maaf nu barbaada saayinni kiyya kanaatti cululloota barbaada. Maali cululloon? Cululloonni kun magaalaadha moo baadiyyaa? Maal akka waliin bal'ee ilaallu fa'a. Yeroo jalqabaatiif jecha cululloota jedhan kan namni itti fayyadamaa isa. Saayinni kiyya kun har'a homa jabduu harkaa qaba na fakkaata. Amman isaa dhaqaa. Yaa warra cululloota har'a meedhaa inni ilaalla gara. Ahlan. Akkam? Ahlan. Nagumaami. Irra. Naga qabu. Fayyumaami. Fayya. Awoo bara kana fiigi. Suuta deeme seeta. Culullee ta'uu bee. Culullee ta'uudhaaf. Kinoo dubbisi gaa. Fayyee nagaadha. Mudiira teecha ni kaasni ka'uu hin danda'u. Beektu gudiidha jettee gaafattaasaa. Eegasuudha. Asiin hin teessure? Asii wayya? Ee mudiira anasuman taa'absi. Akka kanatti adurree jedhan sanuu taasisillee. Akkamime? Nagaa. Fayyaa qabda. Maroo. Nagumaan maali? Atammoo waan siin jedhu. Culullee taa jettee culullee san ta'uu dandeessamu. Nama biraa barbaada kan culullee ta'u. Culullee. Culullee si akkana marfamtee waa habut gootee kuttu sammoo. Culullee masa? Culullee ati biyyatti duraan si harkaa cululloota jedha. Culullee qofaa miti cululloota. Cululloota. Yaa'anii kan muuxatu jechuudha bara. Isaan hiikaa itti kennu waa hiikaa kana. Hiikaan kennin jedhu. Hiikaa kennu cululloota ta'uu ni ta'a. Qophii. Akkas. Gudiira. Hawwi ni danda'ama miti ree? Cululloota moo? Walii galtanii miti ree? Ati samma dhalaa takka laallatta. Ayyee. Lamaan kecha isaan isaan lachuu iddoo adda addaa jiru miti ree? Bakka isaan jiran jiratti sin erga. Takkas takka bira dura sin geecha. Achiin isaan geecha. Waan jettuun alasitti. Natti. Achiin hin deemta. Dhaqxee taasofsiista. Ani si dubbatuun obboleettii xiyyatta. Obboleettii xiyyaa akkasii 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 jettaan ni beektaa miti reeni. Maal asitti bare? Na jiraachistii na barsiistee maali jettaan? Malee akkanani cululloota magaalaa isin faana ta'e namni na baruu qabu. Namni si baruu hin qabu. Namni na baruu hin qabu. Ani dhalaa miskiina. Dhalaa muwaddaba. Cululloota tana cululloota tana fudhanneetti ni galannaa immoo akkuma ati godhaa nuun jette godha. Cululloota kan taatan isin. Cululloota jechuun si galee matire oduu namni hin argin waa butu. Oduu namni irratti isaan irratti hin beekin waa dalagu. Si galee miti warreen kanaa jechuudha. Ani amma nafa isin faana cululloota magaalaati waan namarraa argattan sun anaafis isiniifis qixxeedhaa jechuudha. Amma ani isin ergu ana bakka ani isin ergu sanitti deemtu alaa takka immoo achumaan jaalalli na qabeette achumaan lixxee nafta. Takka lamaan isinitti maan dhalaalee dalagatan, dhalaalee maallaqa qaban, dhalaalee miskiina ta'an, dhalaalee dursuu qabda, dhalaalee hojii isaanii malee infoormeeshinii dhiiraa dhiirri akkamitti akka isaan shawwadu, dhiirri akkam akka isaan godhu kan hin beekne infoormeeshinii dhiiraan beekan, dhiira kan beekan dhiira laal miskiinuma duratti lafa ol ba'u. Kanaaf isa Akkana na sobaa turte jiru. Amma dur tajaatii yarabbi kafaloo jedhaa. Dhiiruma durii sana gartee dhiiruma durii dafqa isaaniitiin isa isaan bulchu malee isaan hin beekan ammaan asitti. Kalaas ayyaa amma nu yaasaa. Kanaaf amma nu yaasaa nu yaastaa singeecha dura sitti taasa'a. Dhukkee irraa kaasa. Kan isaan Dhukkee maal goota irraa kaafte? Sa'aatii kan isaan wajjin hin deemu ati nafaan hin deemu. Nafaan hin deemtu. Achumatti jana janataa boota akkasii taanii itti mattaa maal asitti maree sitti immoo. Akkanaa ittaan ani nama Mucayyoo dhukkeen qabdu ofirraa dhukkeen irraa kaasan jedhee jechis yaa galu jechis. Afaaniin jijjiirjeruu kana dura dura kaachuu kana arraba keeti arraba kee akka dhiiratti dhalaaleen arrabaan hoo jijjiirjertee murte. Bar waan biraatiin dhukkeen irraa kaasa jennaan. Nama tasgabbaa fakkaattee dhiira sin jedhooteeti shawwaduu dandeecha dhalaa. Kanaafuu hin jijjiirjeriin as. Sossobnee waa irraa guurran jettu. Amma dabareen booda eeggadhu amma dabareen kan isaati achi bira irti isaan geechee dhufa. Waan inni jedhuun amma itti haasa'atan deema. Achi dhaqee akkas jechuun ni baannan isas nan ari'a cululloota keessa. Cululloota biraa fitte jechuudha. Yoo ishii si arrabsu sitti kaate bulee akkasii akkasii jetta. Ani mee jireenya fan nama barbaada si qoruufan ati nama adabaati nama akkasii jetta. Hai. Maal taate obboleessa? Maal isaa nama illee ilaaltu? Maarree ilaalee maal si fayyada? Maal maal Maa yoo si beeku baadhe akkanumatti si dubbisuu hin danda'u? Na dubbifte kaayyee maalirree maaltu maaliin? Aboo aboo aboo. Haa? Maali waanti narra barreeffamee jira obboleessa kiyya maali? Keetuma qofa baattee deemta moo kanaa birallee baattee deemta sila? Maal maal baadhee deema? Maal haasaa jirta? Maal haasaa jirta jettee? Nama gizee kana maal akka haasoftu naa galaan jiru obboleessa kiyya maal si ajajamu maal feetamma maal narra naannofta? Waan takka naan ajajamin anaatu si ajajama malee. Aboo deemi narraati fayyaan qabdu yoo maraataa taate warri isa hidhatan narraa deemi yoo fayyaa qabda ta'e. An maraataa miti xiqqeeshoo si bira taa'uu danda'a? Laa hin dandeessu deemi obbo narras. Ay egaa waan baattee deemtu kana. Deemi mee. Nan dabarsu waayidhu. Kan akka kee kana meeqatu nama rakkisaa jira abboo karaa irratti illee. Rabbi kiyya gizee maalirra jira yaa ijoollee ani karaa deemaa jira akkuma nama nagaa kanaa naammaan laduu ko deemee kana sirraa soqa kana sirraa laala gizee akkamii keessa jira garuu yaa rabbi kiyya ijoollee magaalaa hogguu jedhan akkanuma olii gadi lallaaqamtee nama jala deemuun kun dhugaadha jechuudha biyyaafillee ba'a maatiifillee ba'a rabbiin ingidee isiniif haa laaffisu maal jennaa miti ati rabbi sirreessi garuu. An barta akkanaa tana takkumaan magaalaa keessa turte beeku. Akka jiru agartaa boo waan inni baatee jiru. Akka godhu godhee dhaqee amansiifachuu qaba yaa. Amma ka biraa akka kiyyaa culullee yoo arge harkaa buta beekta. Itti deebi'ee suuta amansiifachuu qaba. Maal abboo kana dhabee galee maal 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 asii godhaa. Isii waan biraaf naan jettiini aan tana bultii matiyyaafuu barbaadaa. Jaalachuu qabaa jaalachuu qabaa. Niin deemaa qopheessa. Sodaata sodaata. La sodaachuu qabdu booda sodaachuu qabdu sa'i. Inni akka kaamaan na gooti. Orde inni kabalaa'u. Haaya. Ammallee asuma jirtaa? Asuma jira. Gara taate obboleessi kiyya waan si gargaaruuf jira moo rakkoo qabda moo nutti himi? Wanni na Akka gargaaru. nama tokko akka Oromoo tokko si gargaaruu danda'a. Ayiwa. Akkas ilaali. Wanni na gargaartu takkaa lama miti. Ayyee adi waan humna kiyyaa yoo ta'e homaa rakkoo hin qabu humna kiyyaa ol yoo ta'e garuu waadaa si galuu hin danda'u. Anillee waan humna keetii olii sin gaafadha. Ayyee. Akka na gargaartullee abdiin qaba. Garaan si arginaan sibiilaan adeemuu hin ilaali. Garaan hin deemu miillee tarkaanfachuu didde. Sima biratti naaf tollee xiyyaasitti. Maali ka akkuma amma na agarte kana onneen keessa hafe. Moo durarraa na beekta maal jechuun? Durarraa sin beeku. Ayyee. Akkanumatti ilaal biddeena nama quubsu. Eeli irra beekanii jetti bara Oromoon doomaa maaytu. Ayyee. Akkuma si ilaale kanatti onnee matii tana keessa qabattee bara. Natti aarte fakkaata. Dhiifama onni irra si gaafadhaa dhiifama naa godhu. Rakkoon hin jiru dhiifama siif godhee rabbi dhiifama siif haa godhu. Ayyee galatoomi. Waan barruu barnoota gaarii Sa'idiin jedhama. Siifan jiran jedhan. Siifaan. Maqaan keetis akkuma keetii bareeda. Uumama rabbiin walumaa sii kenne. Akkasiiti amma laal. An asiif achi akkasii akkasii waan amma jedhamu kana beektaami. Hin beeku beekta. Akka nama akka keetii kanaan barbaada kofoon irraa dhumtee kopheen marti irraa dhumte laa. Anuma kana baruuf. Tama akka teetii tana barbaada hin agarre amma ati lafaa ol baateeti waaqayyo magasi darbeenu gaafii natti ta'e beekta. Kanaaf amma nama akka keetii kana bultiitiin barbaada. Ayyee yeroo biraa wal agarra. Ayyee. Rabbiin yoo jedhe bilbila kiyya qabadhu. InshaAllah. Kanas bareeda bilbila kee qabadheetiin jira. Atillee wal jalaan bannuu wal agarra. Tamam. Amma gaa inshaAllah. Nagaa irra boruutu nu haa fiduuti. Ani muddamta fakkaatta malee silaa baay'een si wajjin haasa'u. Naa muddamee dhugaadha nama eegaa ture namni eegullee naa dhufuu dide. Deemuuf deema wal agarra inshaAllah. Yalla yalla kalas si geessa mooree. Laa laa kopuma deema galatoome obboleessa. Yalla hayyee. Kan argee mati ni beekta. Culullee san ati culullee lammataa micayyee ilaal qabeen ishii kan akkanaati hin barbaadu nan darbarra yoo jette fuuldura of ofiitti ciisila. Fuuldura jilbiifadhu uffata kee kana baafadhu. Amansiisi amansiisi waanan sin jedhe achumaan jaalalli si qabee immoo mucoo achumaan lixxee. Kanaaf hayyees deemam. Sii galee mati kanan dogoggoreen achumaan jaalalli si qabee achiin haftee garuu ni beekta bakka dhaqxu. Silaalee rigaan si bitaadhu. Akkami sirbu sila sirba haarawaa sana. Silaalee rigaan si fidaadhu akka nama hin deemsisu gaa. Nadii dammasiif na boona silaalee badeensi dhufa alagaan nan deemsisu gaa. Wiwi sirba kana gabbuu fadhee maqaan isaa eenyu sirba kana reefu dheengadduma dhiyoo tana banameera. Bareedduu kophaa akkanatti deemsee. Bareedduu. Dawaa dawaa dawee gamisa dawee dawee gamisa. Bareedduu akkam? Maalat? Maali yoo? Maali isin calanii dhufanii qaama namaa tokko? Banii Aadam keessaa maaltu kophaa si teessisaa? Maaltu sin ga'e yoo nu kophaa taa'e? Bar ilaala sanirraa si ilaale. Haa ta'u kaa. Maal gochuun alaal taa'u? Hedduu namatti tola. Galatoomi deemi na bira. Bakka dhuftee Maaliif si dubbisu dhufee bareedduu? Wallah hedduu tokko natti tolta baay'ee. Maaliin na dubbisu dhuftee na beektaa? Si barachuuf hin dhufee miira? Ani si barachuu hin fedhu. Maaliif hin fedhu? Akkanumatti hin fedhu. An barsiif jechan achirraa ka'e osoo shamarran hedduun daandii kanarra jirtu na hawatti wallee shitta ofirraa hixxansaa fooleen keetu achii nama fuudhaa. Dhugaa moo? Dhugaa siin jedha. Akkam jirtame? Naga gala. Zabana kana immoo dhiirri haasaa mi'eessuu kana Laa, inuma mi'aa miti. beekan inuma beektan inuma beektan haasaa mi'eessitanii dhalaatti dhiyaachuu ani hin beeku ani hin beeku ani hin beeku ani hin beeku. Dhalaadhaan achi jirtu san argateemi isii sanuu bira kutetti osoo akkanuma laalee takka baan argaa ishee namatti hin tola. Lakki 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 ani Garuu leenjii immoo wayii fudhatanii too bahuun ooltan malee Eh, isin deemi, zabana kana leenjii maal ijoolleen fudhanna dhiira lakki lakki nagumaan natti fakkaatu akkatti isin dhalaatti dhiyaachuu dandeessan bar. Dhalaa rabbiin kalaqee as keessa jirtu keessa. Amma na biraa deemee na obboleessa ani kophaa kiyya taa'uu fedha lal kophaa biraa kiyya irraa deemuun eessuu dhufe iddoo tana ilaali. Sanii nuuma as ta'e Natti tole ana natti tole iddoo kun qabbanaa alal Iddoo bakkuma biqiloota bakkuma babbareedduu waan namni hin ta'eef. jirre bakkuma namni hin jirre bakka Amma ho'an waan isin feene jedhu, bakka ho'an feene. Sirri bakki too gaarii filatte haa ta'u amma shamarran as keessa guute keessa qalbiin simarra buuteetuma jedheetuma si bira dhufe. Qalbii teetitu narra bu'e akkam akkam siin jettamee qalbiin tee. Qalbiin tiyya siin mucoo magaala tana bira dhaqii. Saniinuu eda abjuun abjuun waan si argina fakkaatti jira. Abjuun eda fa'a san sima Sanuu abjuudhaan na wal amma fakkaatti. achiin as arganan hin Amma jenne. barbaadeet abjuun argisan inni achirraa jooree isii san ta'uun ooltu jedheetiin achirraa ka'ee dhufuu danda'a. Baruma akkam keessa jirra yaa waaqa. Bara gaarii bara namni yaada wal jijjiiruu danda'u bara namni dhufee wajjin haasa'ee yaada bara duraan Mee yaada maalii qabdaa? Amma yaada akkamitti namuma hin beekne kana wajjin namuma wal arganiif yaada wal jijjiiran? Wal baratanii bar yaada wal jijjiiranii achi booda walitti dhufanii jireenya ofiillee sirreeffatan waa hundaafuu. Tole. Akkam jirtu? Nagaa. Bilbila laaftolee hundee taa'ame bilbila dhufuun namne yeroo biraatiin waliin. Ati ana wajjin anatu bilbila koo si laadha? Deemi maafan bilbila koo si laadha? Maal lolan qabu bara? Lola lola akkamitti kan nama hin beekne sin jedhee bakki toon magaalaa yoo ta'e maal anuuf gurguraa jira? Gabaarran jira na seete moo wayi suuqa wayitiitti na fannisanii beeksisa wayitiif hin dhaabbadhee jira na Bara anaa seete? kana osoo bartee keessa kiyya beeyte. Ofii na barbaadda malee ana akka Ani si immoo barbaadu. beektaa? Osoo na Sillee beeyte. baruun fedhu sillee beekuu hin fedhu si duuballee kaachuu hin fedhu. Osoo keessa koo hiriyoota kiyya yookaan gaafattee namoota hedduu kan gaafattu taate. Kan na jeequ hin dhabu ani Maalummaa ani kiyya kanuma osoo na bartee- jeequ hin dhabu ani kanuma na jeequ hin dhabu. Si jeequu miti bara jaalalatu kana qaba. Nama iddoo kana guutuu keessaa iddoo Jaalalatu kana filadhee dhufee as teenyaan ati illee na duuba jaalalatu dhufta. kana qaba jaalalatu Sokkee kana ana nan qaba. tuqin. Maal jaalalatu kana qaba bara jaalalatu Jaalala kana qaba. maalii jaalala maalii maanni amma namuma arganii jaalala horkami kun. War dhiirti Sokkeen dhiirti jaalala malee dhiirti nama sama taate. gaafatte. Barsi jaaladheetiin si gaafachuu jira malee osoo waan kee hin beekne Waani koo maal beektaati na beektaa? Waaniin kiyya maali mee maal beekta? abjuudhaan inni si arge eda akkasitti wanni dhufee Nama tana abjuudhaan na argite. Anaa maal fakkaadha anaa maal godhu na argite. akkanuma jirti. Akkanuma akkanuma jirti. Waa takka kun kunillee kanuma jira. Hedduu namatti tolta. Hedduu namatti tola. Mee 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 akkana kaa'adhu fa'a. Hedduu namatti tola. Laalme akkanuma si arge akkanumatti dhugaa siin jedha. Kanaaf amma Ati sammuun kee sirrii hin jiru? sammuun kiyya sirrii na jiraannanuu dhufee miti bira. Kanaafuu Osoo sammuun koo sirrii na jiraachuu baate maal godhaa dhufee si dubbisa. Kanaafuu na tuttuqin na dubbistaa miire wal barree nagaatti galatoom na dubbisuu keetiif galatoom. Ilma Oromoo ta'uu keetiif na dubbisuu keetiif galatoom. Galatarraa. Maal na Garuu galatoom nama immoo- mimicciiru? Namni si micciirre. Ikkoo na gaddisiree maali? Nama isin nama isin jaalate nama si jaaladhu isin jedhu akkanumatti dhuftee na gadhiisi dhanii biraa. Oromoo ta'uu keetiif si dubbisee mii kana booda nagaatti. Bar jaalalatu kana qaba. Osoon si jaalachuu baate. Jaalala maali?